Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam, nagaa qabdu? Jirtu? Dura dursoo sagantaa osoo sagantaan hedduun irratti tuulamee jiru, osoo ani baqachuuf yaalu, Rabbi sakaalee asin na hambisee, Rabbii kiyya galata galfadha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Guyyaa har'aa sagantaa gurguddaa akka biyyaatti gara sagantaa afuriitu jira. Keessaa sagantaan tokko akka Afrikaatitti jechuun hin danda'ama. Sagantaa Adaamatti gaggeeffamaa jiru. Hayyoota addunyaa keessaa gara biyyoota 10 irraa ulamaa'ni gurguddaan addunyaa dhufanii, itti gaafatamaa ulamaa Afrikaatu dhufee achi jira. Sagantaan sun sila akka durummaatti sagantaa kiyya ture. Laakiin hin danda'amne. Rabbi sagantaa kanaaf na katabe. Baga Rabbi deebisee wal nu garsiise. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Dura dursu ijoollee umriidhaan ijoollummaa kan bilchina mataa qaban, kan dhalootaaf dhalatan, osoo warri waggaa 70, osoo warri waggaa 100, osoo warri waggaa 80 seenaa ashaaraa faana tokko ardii tanarran kaa'in, umrii ganamaa biqila mi'aawaa, umrii obbolummaatiin obboroo keessa taa'anii bilchaatanii qaamaan bakka hin geenye, baratanii barumsaan hin fagaanne, namni waan qabu darbate sodaataan jedhamu jedhanii, kitaaba bareedaa sanuu maqaa bareeda of keessaa qabu, imala jiru ka of keessatti immoo amala jiru of keessaa qabu, baga Rabbiin nama kitaaba kana barreessee dhalootaaf lafa kaa'u isin taasisedhaanii gizee takka takbiiraa naa jedhaafi. Allahu akbar. Imalli jiruu afuritti qoodama. Imala jiruu jechuun ka bakka afur si geessu. أولها تبدأ من ظهر الأب إلى بطن الأم. Imalli jalqabaa dugda abbaa irraa gara garaa haadhaatti imaluudha. Dugda abbaa irraa gara garaa haadhaatti imaluu. San namni hundi imalee dhufe. Warri har'a jiraatee sagalee kiyya dhaga'u. Falmataa Roorroo ni beeytanii, muuziqanyaa duraanii tokko. Falmataa Roorroo, Muhammad Nuur maqaan isaa, saahiba kiyya. Falmataa Roorroo nama ija qabuu miti. Ija gubbaa waggaa 20 wayi keessatti irraa dhaamte. Barataa Jaarraa Abbaa Gadaati. Falmataa Roorroo namni isa leenjise Jaarraa Abbaa Gadaati. Sheek Abdul Kariim jechuudha. Sheek Abdul Kariim hin beeytu? Jaarraa Abbaa Gadaa maqaan isaa Sheek Abdul Kariim. Nadhii Gammadaa maqaan isaa eenyu? Sheek Qaasim Usmaani. Sheek Qaasim Usmaan beeytu? Manguddoonni ni beekan Nadhii Gammadaa. Jaarraa Abbaa eenyu Falmataa Roorrootu waan naan jedhe, dhaloonni kun saditti qoodama jedhe. Akka afaan warra gara jihaa Baalee kanatti qorsoo, akaayyii, qorsoo jedhamti asitti. Bakka birootti akaayyii jedhamti. Dhaloonni kun akka akaayyii sadiiti jedhe. Akaayyiin kun sadii qoodama dhee. Qorsoon eelee gubbatti akaa'amu kun tokko ka akaa'amuu jiru, ka ibiddi waxalaa jiru, ka gubataa jiru, ka eelee gubbaa jiru jechuudha. Ammoo qorsoon tuun osoo qorsoon ta'in garbuu taatee talafateettee ibidda siixee teettu. Sun ta dubartii yoo kanarraa gannayxu kaan irra naquuf jalatti as kalooyfattu. Dhaloota lammaffaa kun. Dhaloonni sadaffaan kun warra cinca'ee gubatee kun bilchaatee irraa gannaqame. Ajaa'ib! Kan akaahamu jiru sun nuhii jedhe Falmataan. Warri akaawamaa jiru sun. Ibiddi jalaalitti jiru sun ibidda jiruuti. Eeleen sun immoo jireenya nu baadhate kana. Jiruu fi jireenyi gargaraa bara. Jiruu fi jireenyi. Jiruu jechuun daabboo nyaattee, shaayii kee irra dhuydee, yoo lafti dhiite raftee kaatee deemuudha. Jireenya jechuun, jiruu jechuun akkuma hin duugne, akkuma duutee duniyaarraa dhabamne waa nyaachuudha. Jireenya jechuun immoo kaayyoo jiraattuuf saniif jiraachuu jechuudha. Jiruu fi jireenya jechuun kanaan wal dhaba. Warra afaan beekutu kana lafa kaa'a. Inni lammataa ka jalatti as maxxansitee dubartiin akaayyii irra naquuf suni dhaloota ganaa dhalatuuf qophaa'aa jiru jedhe. Warra garaa haadhaa keessa jiru jechuudha. Imala jalqabaarra warra jiru. Imala jiruu jalqabaarra warra jiru jechuudha. Inni sadaffaa ka irraa gannaqame sun dhaloota bilchaatee, gubatee, fatanamee, rakkatee, dhukkubsatee, hiyyoomee, salphatee, xiqqaatee addunyaarraa gale jechuudha. Kun milkaa'ee. Akkuma yeroo qorsoo akaayan gariin dheedhiitu bu'a. Akaayima san keessa dhokatteeti dheedhiin buuti. Gariin bilchaattee sirnaan akka namaa taatutti, akka namni irraa fayyadamutti buuti. Gariin gubattee faayidaan ala taatee buuti. Sun gatamaadha. Akkasuma jiruu duniyaa tana gubbatti nama dheedhii dhufee dheedhiima duniyaa tanarraa dabru jira. Dheedhii. Nama duniyaa tana gubba dhufee bilchaatee, bilcheessee, urgaahee, urgeessee, addunyaa kanaa bu'aa buusee addunyaarraa galu jira. Lama. Nuti warra kamirra jirru amma? Warra qorsoo jalatti as kaleessanii kaa'an sana osoo hin taane, warra bilchaataa jiru san keessa lakkaa'amna. Kitaabicha kanatu maqaan isaa Imala Jiruuti. Kitaabni maal akka jedhu hin beeku ani. Kanuma barreessatti beekammoo. Namni garaa haadhaa keessa irra gadi aanaan isaa baatii 6 tura garaa haadhaa keessa, namni imala jalqabaa san keessatti. Irra ol aanaan isaa laa yucrafu hadduhu ala al-itlaaq raajihan, irra caala jechoota culamaa biratti namni ulfa garaa haadhaa keessa hamma turu hin beekamu jedhan. Guyyaa torbee dabre na fakkaataa, mucaa tokko maqaan isaa Ture Dirra Dhawatti argeeti natti dhufee na dubbisee, "Eenyu maqaan kee?" jedheen. "Turee" naan jedhe. "Maaliif Turee jedhanii si baasan?" jedheen. "Anatu garaa haadhaa keessa waggaa 3 ture" naan jedhe. "Garaa haadhaa keessa waggaa 3 dhugumaa?" jedheen. "Wallaahi dhuguma" naan jedhe. Garaa haadhaa keessa waggaa 3 maqaa isaa Turee jedhanii itti moggaasan. Imaamu Shinqiixiin kitaaba isaa Adwaa'ul Bayaan mujallada 4ffaa irratti, kitaaba Suuratu Ra'd irratti wayita dubbatu, nama waggaa 7 garaa haadhaa keessa ture salafa duraanii dabre keessa Maalik ibnu Diinaar waggaa 4 garaa haadhaa keessa ture dhalate. Aalima tokko maqaan isaa Harim bin Hayyaan jedhan. Harim jechuun nama dullacha bututaa jechuudha. Garaa haadhaa keessa waggaa 5 ture. Gaafa achii bahu rifeensa qaba. Dabballee jechuun rifeensa garaa haadhaa keessaa bahu. Imalli jalqabaa asirraa eegalaaf jedhaan dubbii tananti fideef. Aalima tokko maqaan isaa Muhammad bin Ajilaan jedhan. Garaa haadhaa keessa waggaa 3 ture. Raajii Rabbii kanaa ta'ee jaartiin inni fuudhellee waggaa 4 4iin deessi. Maqaan isii Haamilatul Fiil jedhanii itti moggaase gandi. Ta arba ulfooyte jechuudha. Ta arba ulfooyte dhanii maqaa itti moggaasan. Waggaa 4 4iin deessi fa subhaana Rabbii. Kanaaf Imaamu Ahmad, Imaamu Shaafi'iin, Imaamu Maalik, ulamaani gurguddaan namni garaa haadhaa keessa waggaa 7 turuu danda'a, waggaa 5 turuu danda'a, waggaa 10 turuu danda'a jedhan fa subhaanallah. Aalima tokko maqaan isaa Dahhaak binu Muzaahim jedhan. Dahhaak jechuun seeqataa jechuudha. Afaan Arabiitti seeqataa. Gaafa garaa haadhaa keessaa bahu waggaa 2. Ilkaan 2 qaba immoo gaafa bahu. Waan akka waan inni seeqatee addunyatti as dhufe Dahhaak bin Muzaahim jedhaniin, min ulamaa'i tafsiiri al-kibaar rahmatullahi alayhim. Ulamaa tafsiira addunyaa beekaman keessaa beekamaadha. Imalli jalqabaa ilmi namaa keessa turu garaa haadhaati. Sana warra kee yoo gaafatte, yoo jiraatan sii himanii, waggaa hagas turte, ani baatii 12ffarra dhaladhe naan jedhan ani. Mataan kee waggaa baatii 12 fixuuf eega kalaa'ee dhaladhe jedhanii an wayitana himanan hin beeku. Imalli tokko kana. Imalli lammaffaa min dhahri al-abi ila batni al-ummi wa min batni al-ummi ala dhahri al-ard. Ardii gubbaa turuudha. Ardii gubbaa ammoo imalli lammaffaan, imalli guddaan, imalli namni addunyaa ofiillee bareechee, seenaa ofiillee bareechee, maatii isaa irraa qabee dhalootaafillee, addunyaa tanaaf, ummataafillee waa bu'aa buusee duniyaarraa deemu imala lammaffaa kana keessa. Imalli jalqabaa ittiin gaafatamtu. Itti irraan gaafatamtu. Imalli sadaffaa illee irraan ittiin gaafatamtu, irraa gaafatamta immoo imala sadaffaa. Ka lammaffaa kun hanga turte beeyta malee hanga turtu hin beeytu. Waan ardii gubbaa jiraattu jechuudha. Hanga turte beeyta, hanga turtu hin beeytu. Irra caalaan ummata Muhammad. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, "Irra hedduun ummata kiyyaa waggaa 60 fi 70 jidduutti duniyarraa deema" jedhan. Wa aqalluhum man yajuuzu dhaalik. Irra xiqqaadha jedhan namni waggaa 60f 70 bira dabru. Rasuula Rabbiitu jedhan alayhi salaatu wassalaam. Hatta abbaan jecha kana jedhe Nabi Muhammad matumti isaaniitu waggaa meeqa jiraatan? Waggaa 63 fi guyyoota muraasa jiraatan. Abaa Bakri Siddiiq waggaa 63 jiraate. Umar ibn Khaxaab waggaa 63 jiraate. Jarri sadan walumatti aananii waggaa 63 63 duniyaarraa deeman. Rasuula Rabbii, Abaa Bakri, Umar ibn Khaxaab leenca san. Hedduun ulamaa taarikaa itti dubbiftu umriin isaanii waggaa 70 gadi. Imaamu Shaafi'iin waggaa 54, Ibn Teemiyyaan waggaa 67, Imaamu Ibn Qayyim waggaa 69, Imaamu Ahmad waggaa 70, 77 isaan xiqqoo ol siqan. Ibn Kathiir waggaa 74. Aalimni guddaan addunyaa kanaa, abbaan kitaaba arba'iinaan beekamu, arba'iinaan beekama. Eenyu maqaan isaa? Imaam An-Nawawi Yahya. Maqaan isaa waggaa 45 jiraate. Imaam Siibawayhi, aalima guddaa addunyaa kanaati, waggaa 32 jiraate. Waggaa 32, aalima guddaa addunyaa kanaati. Waggaa meeqa? Waggaa 32 jiraate. Akkasuma ulamaa hedduu lakkaa'ee keessaan bahu. Irra hedduun ummataa waggaa jidduu kanatti dhuma. Garuu bakki ati seenaa itti dalaytu, bakki ati jijjiirama itti fiddu, jaakkettii fi surree fi kootii foonii fi kaan nyaattee kana guutuu osoo hin taane, iddoon kaayyoon dhaloota lammaffaa yookiin imala lammaffaa kanatti asi baasuuf ardii tanarra ashaaraa wahii, seenaa wahii, osoo masjida naannoo keessanitti argamu jum'a jum'aa dhuftee achittuu siwaaka qoodde, siwaaka namni ilkaan rigatu kana rigaa, guyyaa duniyaarraa deemte addunyaan isaan si dubbatti. Dhabamummaa inni duniyaa dhufanii akka dhufan namni si wallaalummaa. Hedduu namaa wanti namni du'uu isaan beekneefi waan dhalatuu isaan dhagahiniif. Dhalatuu immoo gara haadhaa keessaa bahu, sareelleen, harreelleen, gaangeelleen hin dhalattisan gara haadhaa keessaa giyyaa'u. Garuu qabeenya qabdu, dandeettii qabdu, ogummaa qabdu, kennama qabdu, badhaasa Rabbiin wajjin si shuumee si bareechee addunyaa tanatti si baaseen, ummata kee bira, hawaasa kee bira, addunyaa tana bira gaafa dhaabbattee sanii seenaa wahii lafa kana keessee deemte, isaan si beeyti dhalatuu kee duniyaan. Yookaan dhalatuu kee warruma naannoo mucaa jaakkeettii akkasii godhatudhani si himan. Gaafa ati duute hin beeytu, mucaa tokko ka naannoo kana buna dhugu, ka ganda ebaluu biraan dhabamne tokko, ka hiriyyaa ebaluu akkasii si himan gaafa duniyaa irraa deemtu. Amma nama garii, fakkeenya Doktor Zaakir Naayik, Rabbi umrii isa haa kaa'u. Doktor Zaakir Naayik hin beeytanii? Doktor Zaakir Abdul Karim Naayik maqaan isaa guutuun, Doktor Zaakir Abdul Karim Naayik. Umriin isaa waggaa 55 jira baraana. Warra ijoollummaa keessa sagantaa kaasetta qofaan kan inni hojjetee addunyaatti as baase sagantaa 8000 hojjetee addunyaarraa qaba Doktor Zaakir. Osoo inni har'a addunyaarraa deeme, Doktor Zaakir kaminni ka akkasii ka areeda qabu jedhanii sitti himanii? Bareedaa tokko ka suufa godhatu jedhanii sitti himanii? Laa, hojii isaatiin isa beekta. Gumaacha inni addunyaa tanarra kaa'een isa beekta. Malee qaamni isin barbaachisu. Nabi Muhammad inni agarree nuti. Inni agarree ijaan. Maaliin isaan beekne Rasuula Rabbii? Seenaadhaan beekne, hojiidhaan beekne. Taarika urgaawaa ka takkaan dogongorin, ka takkaan mucucaatin, ka takkaan waan balleessin, ka takkaa nama tokko mufachiisin duniyaarraa gale Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanaan beekna. Dhaloonni imalli jiruu inni lammaffaan isa kan. Inni sadaffaan ka barzakaati. Barzaka jechuun mana addunyaa fi aakiraa jidduutti argamu. Yoo bira dhaabbattee akkana gallaaltu, qabrii kunoo duniyaa gubbaa jirti. Keessaanoo eessa jira namni keessaan? Aakiraa jira. Ofii as gubbatti maali maqaan? Duniyaa gubbaa jirti amma. Qabrii Rasuula Rabbii yoo bira dhayxee ilaalte, kinoo duniyaa gubbaa jira qabriin isaanii. Garuu keessatti isaan eessa jiran? Aakiraa jiran. Barzakh jechuun beekama kun. Imalli sadaffaan iddoo namni garaa haadhaa keessaa bahee dugda dachee gubbaa, dugda abbaa irraa bahee garaa haadhaa. Garaa haadhaa irraa bahee dugda dachee, dugda dachee irraa bahee garaa dachee. Imalli sadaffaan, imalli afraffaan as keessatti haga turtun beeytu qabrii keessa irraa gabaabaan ummata ambiyootaa keessaa ka qabrii keessa yeroo dheeraa, yeroo gabaabaa turu ummata Muhammad qofa. Ummanni duraanii waggaa kumaatama, waggaa miliyoonota turuu danda'an. Ummanni Nabiyallaahi Nuuhi, ummanni Nabiyallaahi Ibraahim, ummanni Nabiyallaahi Muusaa waggaa dheeraa turan qabrii keessa. Ummata Muhammad qofa umrii gabaabaa ka turan qabrii keessa jechuudha. Maaliif? Qiyaamaa waan dhihaattee jirtuuf, addunyaan diigamuuf, warri qabrii keessa seen hundi isaa ka'uuf waan dhihaatuuf, umriin isaanii qabrii keessa turan muraasa. As keessatti immoo bakki qabrii bakka dalagaa osoo hin taane bakka galataati, waan dalagdee dhufte. Qabriin sanduuqa hojiiti. Waan har'a asitti dalagdu achuma buufatta jechuudha. Akkaawuntii kee irra waan jabduu, waan fokkattuun buufate. Qabrii jechuun karaa gabaabatti akkaawuntii akka baankiiti. Nama arrabsitee qabri masiibuu achitti ibidda ta'ee si eega. Nama nyaatteemi, maqaa namaa balleessiteemi, qabeenya namaa nyaatteemi, nama miiteemi, nama gollomteemi. Achumarra sii bu'a, wanni biraan jiru. Wanni guddaan namni biroo achi siin buusu bara. Homa ati dalagatte achi keessatti tuulamee kuufamee ibidda ta'ee duniyaa gubbaarraa achitti sii safaramee guutamee si eega. Imalli sadaffaan kana, imalli afraffaan kan xumuraa, ka addunyaa guutuu addaan galchu, kan eenyummaan namaa, maalummaan namaa bakka itti goolabamu, hojiin kee inni dhugaa, inni kijibaa, ka dura Rabbiin sobdee ta'e, Rabbiin dhugaa wajjin jiraatte ta'e itti goolabamu guyyaa qiyaamaati. Fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir. Kun jahannamiin seena, imalli xumuraa kun warra jannataa seenaa. Guyyaa salphinaa san, guyyaa namni hedduun rakkatu san, warra jannataa Rabbiin nu haa taasisu. Aamin jedha. Jannata kadhadhee bara, jannata kadhadhee bara. Rabbi warra jannataa nu haa taasisu. Magaalaa jahannam Rabbi nu fidin. Qaama akkana bareedu kana Rabbi ibidda jahannam nu fidin. Kanaaf sagantaa isinitti dheeressee, ijoollee tana guyyaa akkanatti baatanii bira dhaabbattanii, qophii ispoortii qofaaf hin bayinaa. Ijoolleen Roobe qophii ispoortii tuquuf osoo hin taane, dhahuuf osoo hin taane, biyyoota Oromiyaa keessa bakka hedduu deemnee agarre. Dhugaa walitti himuun bareeda. Sagantaa biroo yoo jedhan duniyaan garagaleeti dubartiin daa'ima manatti nan biftu guura. Amma teessoon kun guyyaa kun galma kanaa miti, silaa istaadiyeemitti bahamuu qaba. Laa, ilmi damma nyaateef, abbaan damma nyaateef ilmi afaan hin mi'aawu jedhan. Akkasiimi mammaaka birootti immoo daadhii dhugee fedhan, daadhiin dhugnu nuti dammatti hiikna, mammaaka san gara dammaa jijjiirra. Ilmi abbaan damma nyaateef ilmi afaan hin mi'aawu. Taarika duraanii akkuma abboota keetiin of dhaaddu akka ilmaan keessiin dhaadatu ta'e atillee. Akkasumaa mire, seenaa dalaguun abboota kee qofaan dhaadatu miti. Atis nama seenaa, nama ijoolleen ta'e, ilmaan ta'e itti aantee dhuftu ittiin dhaadattu ta'e. Ulamaa bira dhaabbachuun beekamtuudha. Biyyoota hunda keessaa wanni magaalaa Baalee Roobee adda godhu qulqullina aqiidaa, baay'ina ulamaa, waan silaa biyyi biroo hin qabne. Wallaahi, ulamaa Baalee keessa jiru qofa osoo Itoophiyaa qoodanii hin gayan. Itoophiyaa guutuu osoo qoodanii hin gayan. Saraa as-saraahatu raaha. Iftoominni, iftoominaan haasa'uun boqonnaa ofitti godhuudha jedhan. Buqqisanii haasa'uu wayya. Guyyaa har'aa garuu bareedaan dhuftanii itti laalladhaa. Diiniin isin qabaa, maqaa ilmaan, maqaa ulamaa keenya duraanii san, maqaa hayyoota keenya, du'aata keenya jajjaboo addunyaa gumaachitee, beektota meeqa addunyaa gumaachitee. Afrikaa keessaa bar namni jalqaba doktoreetii shari'aa fudhate akka Afrikaatti aalima Baaleeti bar, Doktor Abdushakuur. Namni tokko isaan hin dursu akka addunyaatti bar. Doktora shari'aa eessa jirta har'a? Meeti doktoreetiin sun? Ilmaan ati qopheeffattee boriif lafa kaa'attu meeti? Hin jiru. Miidiyaa irrallee hin jiru ulamaa'ni keenya. Dargaggoonni keenya miidiyaa gara shari'aatiin hin jiran, hin mul'atan. Kun sirraa'uu qaba. Guyyaa har'aa kan ijoollee keenya baga bira dhaabbattanii, baga hamilee taatanii fi baga akka isaan of duratti tarkaanfatan riqicha aftanii fi ulfaadhaa, galatoomaa. Kitaaba kana namni as seentan, namni Rabbi waa isin beeku, kitaaba kan hundi keessan bitadhaa, furadhaa, manatti hin galaa. Namni kitaaba barreessee sii kenne waraqataa miti kan isii kenne, umrii keetitti umrii biraa dabale bara. Mataa kanatti mataa biraa dabale, sammuu keetitti sammuu dabale, jiruu keetitti jiruu dabale. Kanaan naa hubadhaa. Kitaaba kanaan firee 50 nan fudhaa. Ulfaadhaa, galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaaz Ibsaa Hasan irra deebi'aa amreen naaf kennaafi. Ergaa gaarii, ergaa bareedduu, ergaa dhama qabdu. Dreamstime.